naannoo Oromiyaatti ajajaan poolisii godina Jimmaa gargaaraa koomishinar Alamuu Taaddasaa fi ajajaan poolisii magaalaa Jimmaa koomaandar Zalaalam Abarraa boba'aa fi buna seeraa ala daddabarsuun shakkamuun to'annoo jala oolanii. Yeroo Ameerikaa waraana bahaa giddu galeessaa keessatti birmannaa gaafataa jirtutti Jaarmanii waraanicha keessatti akka hin hirmaanne beeksise. naannoo Oromiyaatti ajajaan poolisii godina Jimmaa gargaaraa koomishinar Alamuu Taaddasaa fi ajajaan poolisii magaalaa Jimmaa koomaandar Zalaalam Abarraa boba'aa fi buna seeraa ala daddabarsuun shakkamuun to'annoo jala oolanii. Ajajoonni poolisii lamaan kun Inspektar Takkaaleen Tafarraa fi ajajaan poolisii Aanaa Limmuu Gannat Inspektar Tanasaa Olii qondaalattisaa yakkaa Naasir Buufii konkolaachisaa tokkoon to'annaa jala ooluu isaanii maddeen kan himan yoo ta'u, ajajaan poolisii kun wiixata darbe konkolaataa fe'umsaatiin boba'aa godina irraa fuudhee gara naannoo kibba Itoophiyaatti geessuuf osoo yaalaa jiru to'annoo jala ooluu maddeen kan himan yoo ta'u, daldala seeraan alaatiin wal qabatee godinicha keessatti qondaaltonni mootummaa fi hojjettoonni hedduun to'annoo jala ooluu isaa himamee jira. Akka odeeffannoon kun ibsitu koomaandar Sultaan Abbaa Bulguu ajajaa poolisii godina haaraa ta'uun kan muudaman yoo ta'u, gargaaraan koomishinar Alamuu Taaddasaa bakka bu'anii jiru. Koomaandar Kaliil Amaanoo immoo ajajaa haaraa poolisii magaalaa Jimmaa ta'uudhaan namoota sababa yakkaatiin aangoo irraa fuudhamuudhaan mana seeraatti dhihaatan kanneen bakka kan bu'an yoo ta'u, koomaandar Zalaalam Abarraa bakka bu'uudhaan koomaandar Kaliil Amaanoo bakka isaanii buufamanii jiru. Poolisoonni godina Jimmaa kunniin yakka daldala seeraan alaa aangoo fi hojii isaaniitti fayyadamuun sochoosaa akka turan namoonni hojicha itti dhiheenyaan beekan eeruu kennanii kan jiran yoo ta'u, kanaan duras gochoota wal fakkaataa keessatti shakkamaa turuu isaanii eeruuwwan hawaasaa irraa fi namoota itti dhiheenyaan isaan beekan irraa kennamaa ture ni addeessa jedhamee jira. Yeroo Ameerikaa waraana bahaa giddu galeessaa keessatti birmannaa gaafataa jirtutti Jaarmanii waraanicha keessatti akka hin hirmaanne beeksiste. Muummichi ministeeraa Jaarmanii Friedrich Merz akka ibsanitti waraana bahaa giddu galeessaa keessatti Israa'el, Ameerikaa fi Iraan gidduutti gaggeeffamaa jiru keessatti biyyi isaanii Jaarman akka hin hirmaanne ibsanii jiru. Merz akka jedhanitti waraana kana keessatti hirmaachuu mootummaan Jaarmanii bu'uura seera qabeessaa hin qabdu kan jedhan yoo ta'u, akkasumas dhimmi kun waliigaltee waraana Atlaantik kaabaa yookaan NATO jalatti kan kufu miti jechuudhaan ibsanii jiru. Dhimma kana wal qabatee pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp karaa Hormuuzaa banuudhaaf biyyoota NATO irra keessan Chaayinaa dabalatee akka hirmaataniif waamicha dhiheessanii kan turan. Deeggarsa barbaadanis bifa gahaadhaan argataa akka hin jirre odeeffannooleen bahaa jiran kan mul'isan yoo ta'u, keessattuu Jaarmanii waraana Iraan irratti waraana NATO miti jechuudhaan ibsa ejjennoo ishee baastee jirti. Biyyoonni Awurooppaattis waraana bahaa giddu galeessaa keessatti gaggeeffamaa irratti akka hin hirmaanneef waamicha kan dhiyeessite Jaarmanii biyyi isaanii waraanicha keessatti guutumaan guutuutti akka hin hirmaanne ministeerri muummee biyyattii Friedrich Merz beeksisanii jiru.